Piraayisiin gaafa sirraa ka'ee akkana deemee swingii kana uumu hanga inni zoonii rakishaa kana gad nuuf deebi'u eegganneeti zoonii rakishaa kana keessatti baay'ee goonee san booda chaartiin bifa kanaatiin akka inni nuuf deemu taasisa. Jechi piriimiyamii fi diskaawuntii yoo kun piriimiyam jechuun qaalii jechuudha. Diskaawuntii jechuun immoo rakisha jechuudha. Kanaafuu piriimiyamiin kun eessatti uumamaa? Fakkeenyaaf piraayisiin akka kanatti gara olii deemaa yoo jiraatu taateef bakka kanaan equilibrium jennee jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti zeeroo jennee bakka kanatti parsantaa takka ta'ee naannoo kanatti immoo walakkaasaa 50% irra yoo jiraatu taate naannoo 50% kanaatiin maal jennaani equilibrium jennaa jechuudha. Bakka kanaatiin equilibrium jennaani piraayisiin yooniif naannoo equilibriumii kana ol ka jiraatu taate bakka kanaan maal jennaa piriimiyam jennaa jechuudha. Piraayisiin immoo karaa gadiitti yoo argamu ta'eef immoo bakka kanaan maal jennaa diskaawunti jennaa jechuudha. Kanaafuu piriimiyam jechuun bakka qaaliidha. Bakka zoonii qaalii keessatti immoo nuti seel poozishinii fudhannaa. Zoonii rakishaa yookaan immoo zoonii diskaawuntii keessatti immoo baay'ee fudhannaa jechuudha. Kana maaliif wal fakkeessuu dandeenya? Fakkeenyaaf magaalaa deemnee waa bitachuu yoo barbaannu taate yoom bitanna? Gaafa rakisuu bitannaa jechuudha. Kanaafuu zoonii diskaawuntii keessatti ni binnaa. Kan nuti gurgurru immoo gaafa qaala'u gurgurraa jechuudha. Gaafa gatiin ol ka'e gurgurra waan ta'eef zoonii piriimiyamii keessatti immoo ni gurgurra waan ta'eef bifa kanaatiin haala kanaan tireedii keenya fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma piraayisiin maal godhe ol deemaa jira. Asitti maal godhe zeeroo irra ture. Asitti immoo dhufeeti waan ta'e bakka kanatti immoo 50% dha. Kanaaf piraayisiin haala kanaan deemaa dhufee zoonii qaalii yookaan immoo zoonii piriimiyamii keessa gaafa nuti nuuf seenu asitti maal godhuu dandeenya jechuudha. Seel poozishinii seenuu dandeenya jechuudha. Yookaan immoo piraayisiin gubbaa kanarraa gad deemaa dhufee erga inni zoonii rakishaa kana keessa nu seenee booda tireedii keenya baay'ee tireedii fudhannee baay'ee poozishina seenuu ni dandeenya akka jechuudha. Fakkeenyaaf asitti piraayisiin akkam taa ture? Asirraa ka'eetti akkanatti ol deemaa ture. Kanaaf yoo bakka kanatti baay'ee ka jennu taate piraayisiin gad deemaa jiruuf ni kasaarra jechuudha. Kanaafuu piraayisiin hanga zoonii rakishaa yookaan immoo diskaawuntii zoonii keessa nu dhufu ilaallee gaafa piraayisiin dhufee zoonii rakishaa yookaan immoo diskaawuntii kana keessa nu seenu as keessaatii baay'ee jechuu dandeenya jechuudha. Amma immoo asitti piraayisiin maal godhe akkana gad deemaa jira seeliirra ture jechuudha. Kanaafuu piraayisiin kun ol nu deebi'ee zoonii qaalii keessa gaafa inni nu seenu seel goonaa jechuudha fakkeenyaaf. Maaliif? Piraayisiin zoonii qaalii keessa waan jiruuf asirratti yeroo inni qaaloo kana seel goonaa. Yeroonii fi rakishuu kana immoo baay'ee goonaa jechuudha. Maaliif? Piraayisiin gaafa inni rakishu baay'ee goonee kaa'uun gaafa inni qaala'u akka nuti seel goonu waan nu taasisuuf tooftaa kana fayyadamnee ICT tireedingii keessatti tooftaa piriimiyam diskaawuntii zoon jiru kana haala kanaatiin fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti yoo fakkeenya qabnu taateef piraayisiin bakka kanatti maal uume? Swing loo uume. Asitti immoo dhufeeti maal godhe? Swing haayii uume. Bakka kanatti immoo equilibrium position uume jechuudha. Equilibrium jechuun 50-50% dha. Bakka itti zooniin diskaawuntiitis zooniin piriimiyamiitis equivalent ta'etti wal qixxaatuun equilibrium position jennaani. Kanaaf piraayisiin gaafa sirraa ka'ee akkana deemee swingii kana uumu hanga inni zoonii rakishaa kana gad nuuf deebi'u eegganneeti zoonii rakishaa kana keessatti baay'ee goonee san booda chaartiin bifa kanaatiin akka inni nuuf deemu taasisaa jechuudha. Amma immoo fakkeenyaaf piraayisiin asitti swingiloo uume kana fuudhee swingiloo uume kana gaafa gara gadiitti break of structure agarsiisu seelirra jira jechuudha. Piraayisiin seelirra jiraachuu isaa erga mirkaneeffannee booda hanga inni zoonii kanarraa ka'ee swingii loo kana dhufe booda asirraa ka'ee distaansii jiru kana Fibonacci eegarra keenya booda hanga inni zoonii piriimiyamii yookaan immoo zoonii qaalii keessa nu seenu eegganneeti gaafa piraayisiin zoonii qaalii kana keessa nu seenu asitti seelii seennee piroofiitii argachuu qabnu kana akka nuti argannuuf yaalii godhuu ni dandeenya jechuudha.